Abbaa afaan sirraa haasa'e. Afaan Harargee haasa'e. Afaan Harargee qulqulluu. Maqaan hin nyaatiniin. Maa rakkatte ati? Thank you so much. Oromtittii tiyya kottuu galimee lubbu koominti asoo barreessitu argisi dhukkube. Siin baana Arafo. Wayee lubbu maa naan dawwale dubee akkas ta'e lokkeessi kiyya kaabaa Akkam hojii jiru dammoo. Mooy akkam jee maaliin sii dawwala? Inde? Viidiyoo bayimee. Ciiseera baak. Sa'aatii meeqama sa'a 7 bar. Way amma isin akka nama isin bari'uuti bar halkan. Amma biyya Arabaa kana jecha qasaman billee yoo taate sa'aatii takka caalaa namni rafu hin jiru, ajaa'iba rabbii kana. Amma jechuun amma kana aseemi innaa hojiidha, bakka ganama kaane hojii, bakka biyya Arabaa kanatti baay'ee hirribni hedduu hin dabbara. Akka amarsanii ciisuun hin jirti ji. Hin jiru. Yeella. Sadhiirtummaan lubbuu qabdu jala kana hin jirtu guys, nama 140 kana keessaa. Lubbuu qabduu ka lubbuu hin qabne dhufu jira, hundi lubbuu numa qaba, akkam jechuudha. Warra baalee. Yalla mucaa gandi keenyaa kan keessa kan naa qabnetti. Arafoo bakka gaafa deenggaddaa teessee WiFi nafa seentee networkii si dadhabsiisan hin jira. Eessa? Manaan jira kaa, eessa jette woo isin gaa ni wallaalte kaa gandumaa qashtii eessa jette anchi. Laa, akkasii miti lubbuun na beektaa miigaa kana beeku na beeka, kana hin beekne nan beeku. Bicaa kana galchuu daree kun Kanaan ni wallaalte bal'aa kan rakkoon qabu na wallaaluun kee. Rahmaa kottu mee gali lubbuu. Kottu gali mee, rabbumarraa harkattaa mucaa ganda keenyaa kanatti si qala. Caalaa maaltu buuse? Caalaa ni bareeda dammoo, caalaa baraan kan nama bareedu seeni bari naan ta'e. Michoo ati waan diimataa hunda siqeen seen hinde hin bareeda mati. Qashtii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mucaan tun baay'ee na jaalatte, akka dhiiraan na jaalatti. Maali sagalee lakka qabdineetu? Michoo, naguma qabdaa? Kanoo Abbootii mucaan si maal jaaladha, dhugaa rabbi si jaaladha, wallaahi miidiyaa kanarra si argaa oola, hedduu si jaaladha lubbootii. Eebade sareetii. Warra isaati lubbuu. Wallaahi Arsiidha, onnee tootana keessa jirta, wallaahi laziin jechuudha, natti tolta, bakka si jaaladha lubbootii. Onnee tiyya, wallaahi anaa oli rabbi si haa jaalatu sareetii. Qaalii Ani illee si jaaladha, si kabaja. Arsiin hundi nan jibbitu beektaa? Akkuma kana jibba jiru kana jaalatu jira. Eenyumaayyuu taaneen jibbu lubbiyyee tiyya wallaahi. Akkasii dammatoo sagalee ta'e boodime. Arsii keessa hoo? Arsiidha, Arsii bahaati jedhiya lubbuu tiyya. Okay. Lubbu qara ishee turte kaaya duraa jalaa barreessaa turte commentii dhiifamaa. Wallaahi qaalii tiyya jechuun ka jiraa miti baqaa yeroo biyya jirtu sanillee wallaahi jechuudha. Follow naa deebisuu didde TikTokii gisee biyya jirtu hojjettu. Sii deebisa saree tiyya, kootu sii deebisa. Garaa na nyaata. Sii deebiseera kunoo. Akkasii wallaahi lubbuu tiyya jirtaa dalagaa. Dhiiraan argeetitti heerumuu ni feetaa mucaa ganda keenyaa kanatti isa kanna. Laalladhee beekaa, akkanaa ta'u yoo ta'e naa laale sirriitti ati. Okay, namni naa ta'uu sii ta'e rakkoo miti. Akkasii baqaa lubbuu tiyya, anillee mucaa Arsii tokkoof si kenna. Akkas hin jedhirri. Haa jettu ishii jedhin ande isheedhaan farargee kan nu fedha ofiimaan buko. Laa, akkas taanaan sirraa addaa oollu. Isheen isaattumaa heerumtu. Hojii teenya adda. Akkasii dammatoo keessaa na dubbisi, ati gandummaa na galchuu deemta, abbaa olifanii olaa qaban. Lubbu, lakkoofsi kee textii siif hin barreessa jiran keessan. Qaalii. Lakkoofsi kiyya sanii miti damma koo. Ishii lubbuu tiyya keessaa na dubbisi sareetii. Wallaahi si dubbisaa, keessan si dubbisaa, naa deebise ishee lakkoofsa si erga. Ishii lubbuu tiyya. Qaalii tiyya naa jiraadhu. Wuddee tiyya wallaahi naa jiraadhu. Okay, wallahi erga ati kana na jaalatte qoy, amma kunoo abbaa olifanii kana nama ganda keenyaati. Okay, maal akka inni ta'e isa beekaa. Wallaahi Maal lazii akka nan jechuudha ta'e na beeka. baqaan. Egaa sirriitti si ilaalu jechuudha, sirriitti natti toltaa, garaa na nyaata, wallaahi yeroo biyya jirtu illee wallaahi si na follow naa deebisuu diddee karama si ergadhuun dadhabe, wallaahi lubbuu tiyya. Su'uudii jiraan. Okay. Khalaas bakka keessaan na dubbisi. Eshi roohiti yaada gaannaa buleshe. Okay. Silaa raggeessa kan ati diddeeme kunoo micaa amma abbaa olifanii kana jecha. Abshir, abshir, wanni ati naa laalte naa taate lubbuu tiyya naa jiraadhu. Yallaa ishi. Garaan Hayyee deemu. qashti. Garaa kiyya timaatimii darasaa waliin na baxabbatti. Anchi garaan kee timaatimeedha. Ishi lubbuu keessaan na dubbisi dammatoo. Ishi lubbuu. Amma takka malee hin gadda. Ijoollee geedee xiyyaa sagalee qabdi. Wallaahi abbaa olii fanee micaa tana ni fuutaa mi ni fuuta. Funyaan si akka dhaabbatu argite miti yoo bareetti dhugaa. Jalas lee seenee ilaalle garuu funyaan piroofaayilii irra bareeda. Kanoo. Funyaan narra qabdi. Kanarra moo? Ati gaanii naaf rakkoo qabda. Maa hin haasofan kan eenyu dubbate? Ati ni qabdaa bara. Ee kana faarsu hin jiru. Arafoo siyaade wallaahi siyaade. Gaabbinaa si kaa'u osumaa silaa si kaa'u fadhuuti biyya tanaa kutte rabbi si haa qajeelchate. Arafat. Kunoo obsa kunoo. Amma fireedamii taanee jira bareedaa kiyya koongireeshin illee nun hin jenne ati. Arafat nu jalaan dubbattu. Niin dubbadha bareedaa fiidoo bahi. Nama dubbisime. Nagalchi jala kana heddummaatti mee as keessa kafareef jiraachuun hordofi. Niin dubbanna fiidoo bahi. Amma micaa baaleetuun akkamita baaleetuun asiitee moota gandaa saniiti. Okay biroo fiidoon baatooti. Viidiyoo kana ifaan na bira hin jiru kam lubbuu. Garaa na nyaatta lubbuu naan jettee maal jechuun? Namatti toleetiin jeere. Ifaa ibsa dure. Qoy silkii tiyyaan si ibsa. Mee silkii tiyya isaan sin fidi. Arafoo iyyee si yaade yaa lubbu wallaahi. Hangam. Kottu nutti iyyi haa jirkaan irra taa'e akkasitti. Maaltu kana jaa? Anchi Maaliif boochi? Si bira talaayivii seentee jirtu sanii kan asirratti iyyuu jira bara. Abbaa oliifanee lubbuu. Maa boocha dammadho? Maate. Maa naan dawwalde isa lubbuu. Amma gurbaan kun fiidoo bahuu dide. Maanaan dawwalle jennee akkan akka nama rakkoo saheenaa kan isin godhin ka. Inde gaafa deengadhaan an arsineeti. Maal jee? Arafa guyyaa walitti haaranii beekame an eegas booda yoomis irrattuu barreesse. Guyyaa sagalee naa qabdi. Way Samiiraa tiyya. Damma tiyya. Bareedduu tiyya. Takittii tiyya. Samiiraa Harargee maqaatu si dhalaatu onnee sibiilaa. Tayidii kiisingii bareedduu dumbushee dubbuu. Ta damma tiyya sukkara to kottu gale kunoo isin Harargee mucaa kana. Kunoo laa wallahi Samiiraa tana laaladhu wallahi Samiiraa tiyya kottu mee gastee erga dongaanan si fara. Tayidii kiisingii jette kiisingii ofiif irra dhaabuu feete mucoo maa akka faarsitaan jee. Wallahi hin bareeddi barsuutii jirti. Samiiraa tiyya ergadhu mee lubbuu. Ergadhu mee. Kottu mee damma to. Mee afaanuma sii kana keessa laalta qoyii dhiisi laa. Qoy. Akkaan natti siiqi. Arafoo burtukaanaa. Kottu gabaa wajji yaana. Kottu gabaa wajji yaana. Asuma jirmsiisee. Salaam alaikum. Samiiraa tiyya mee laala if gubbattu laali mee abbaa olifanee. Bareeddu laa. Lubbu maa badde goytu sii dawwalee har'aan tana shabakarra jirtu bara akkamati nagaa. Hangam takka na yaaddi. Aanee isa Abdallaa micaa ganda keenyaa mangisti waan guddoo al darbe kaane bara feemasii ganda keessaniiti maal jechuudha. Waan guddoo takka si dhungata sufaa darbe. Ganda keenya waan gurguddoo jira mucoo waan gurguddoo jira qofa qabda. Kanaaf mee rabbi jee abbaa olifanee micaa tana fuudhi. Micaa tana fuudhi mee onnee tiyya na fayyisa silaan dheeratee niin fuudhaan. Fooloo na godhi lubbu. Fooloo na godhi ishii qashti tiyya. Kanaaf tatiyyaa dhiisi gaajilaan Si ni. godha isha. Arafoo. Si godha. Ono atillee ni galta. Xaabiyaa Na kalaqqalta. godhi. Inde. Duraan teessan nagaa taatu keer inshallah. Bakka akkana kun mucaa ganda keenya akka itti beeka Aneesoo Abdallaa. Fireendii waan akka kalooyitaa faa darbe Anees maal jechuun inni dabbara hin dabbaraallee. Samiiraan lubbumaan aan bilbileessa. Lubbuu sii bilbilee har'a ture Samiira. bar akkamii bakka dhiyoo haa? Bakka dhiyoon tana jirtu deemtee moo akkami achi jirta? Ramadan, thank you. Ramadan. Ichiin jiru lubbu bakka waliin beeknu san hin jira. Narraan bareenne. Aneessa, thank you so much lubbu akkana hono. Akkana babbareechaa mana Maashaallah gurgurtoodha. maashaallah wallahi sii Ati wayii bilbila sirraa bareede dhugaa. Fuula fuulatti ilaalimati. Eh wallahi. Aneessa Abdallah, thank you so much. Takka si dhungata san darbi mee. Mee namni na jaalata. Ramadaan kun kamiin jedha sa zayitunaati moo kam? Qoy namni kun maa akkana na jaalata isaanii ta'an. Hin bareedee samuun afaan. Hin bareedne Waan samuun ati qulqulluu taatee fi bara wallaahi sirraa bareede wallaahi sirraa bareede baxaamitti moo qallaali sirraa bareede. Anoo. Waa hin Aneessa babbadin gaa Abdallah. yeroo achi ni jiraami. Yaa. Araba salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aneessa Abdallah lubbuun jaamu. Mee warra ganda keenyaa. Ramadaan kun kami? Biyya kaawwan feetee. Ababaa naa darbaa jiru kun Ramadaan kun kami? Ramadaan kun jaarsa zayitunaati moo? Adda baasaa mee uummata. Ramadaan Ismaa'eel jaan beeku. Ramadaan. Keenyaa miti garuu. Aboo Anees hin rafte? Hin rafne? Asitti takkaa rafeen hin beekaa. Biyya nurraa eegi Aneeso. hin rafne. Yoo Mucaa baalee takka si ilaaluu geleeti yaa. bashina bira dhalaan. Eban fayyaa qabda dhalaa baaleetii fi dhalaa Ni qaba ni qaba inni dila qaba. Bakka biraa walitti fiddaa jee. Ay lubbu Ni qaba. Mucaa baalee mucaa baalee mucaa baalee lubbu Sidha ammaa si bireerti. eena bira jirti. Maashaallah. Yaa boo giseen nama ganda keenyaa kana arge hoomaa yaadadha wallaahi. Ah. Nama ganda keessanii kawaatti yaadattu ofitti ol hin galchin. Sharaa taziyaa wanni sirra dhaabaniif hin jirtu ol seenanii. Hafuura fudhadhu mi'uusi sharaa taaziyaa kamirra dhaabne sharaa Mee bani viidiyoo bani mee maal ol baaste Anees Abdallaa. Niin qabaan siin jee bari siin garsiisa. Mee na agarsiisi. Rakkoo qabdanii jedhu isin dhiirti ganda keenyaa tun. Maali? Mee baasi garsiisi mee garsiisi gaammaa yeroo nuti hin gubini. Rakkoo maalii qabna? Waliin baasin Anees. Waliin baasin wallahi. Haa ta'es teessu dhiis. Ijoollee zaata waliin baasin irraa. Tana birki Bar Qoy mee. faamiliin baana malee friendummaan baanu warra. Saayiballee mee haasan fireendummaan si ilaalaan siin jedhee mireen tabaale san. Friendii miidiyaa gubbaa. Laa Ishii ishii as nu baasi mee xiqqishoo haa arafaat. Nama tokko already miidiyaarra wal barattaan erga miidiyaarra wal baratteen keessaan teessee wal goota kazzaa achi waliif taata wajji haata waliin qatta salaam alaikum Yoo adda. miseenjeraan miseenjeraan Yaa. yoo wal qunnamsiifte gaa. Sanuu miidiyaa na bira dhufnaan kaameraan Gaa banata. tunarraa beektaa miti tanaa wayii sitti himaata. Akkuma gaafa gandaa sanitti yoo wayii si jalaa qottee ilin gaafate. Wayita gaafa ganda ganda jennaan gandi akkamii jira guys mee viidiyoo bani. Mee karaa faana mul'isi mee deemi eenyu faana agarsiista amma bira deeytee beektaa? Faayisaa jaartii falmaa faa amma yeroo inni dhuftii qabu kana nama dubbisa malee achi booda immoo ni dalagaan biizii ta'a. Mucaa warra baalee. Habiibti koo silaa waraabamte irra yuutuub irra jirta. Ana hojii haasawite sanuu viidiyoo jaartii keessi kusam. Bultii si diigamte an kalli walli. Abbaa alifanii eenyu buuse? Samira viidiyoo bahi meerra. Laa viidiyoon ba'u. Beekaa lubbuyyee. Samiraa tiyya. Wayiitin siin jee. Wayiitin siin jee na jalaa kaasa. Okay dammuta. Naa bilbili haa maali guyyaa daataa cufattee ol taasa? Lubbuu dalagaa dhakaa. Zaara fa mucaatii fi laalattee ameenatti as baate haa. Biiziidha. Fu'ee. Fu'ee kunillee warra Baaleeti. Warra Baalee, warra Baalee, warra Baalee. Aarii faari ijoolleen Baalee tunis. Fu'een kun faa silaa hin bareede dammoo wantiidha. Egaa. Namaaf hin ajajamu. Ara foto mucaas baasara. Mucaa maal as baasa waan duroo wayii as darbi. Waan barcaa. Fu'ee koo. Ammoo waan hin qabu si kanneen guyyaan irra malee dhumne. Hello. Wallaahi guyyaa tokko suma kiisii sumaaf hin arge keessan gii. Arafaat. Kiisingii mana argita inni kabaabar. Hayi fu'ee siin dhiisu. Haa inni ati ergu. Eenyu Akkas jedhe. kiisii eegisita? Eenyu inni? Haada fe'ee ati godhume. Ndee rakkoo narraa qabdu akkamii ka kiisiin ergisu feti maali? Rakkoo jira. Fu'ee fiidiyoo bayi. Viidiyoo bahee bareessitti mul'atu? Insabii kayyoo kana na galchi laatan inni viidiyoo ba'a. Hin mul'atu sila? Viidiyoon seenee bara. Aboo mudii nuti hin qabatin. Mee salaama waliin haa jennu haa wala walaa dubbifnu. Okay, akkami fu'ee ani jechuun maali beektaa sitti aaree jira Xiqqoo bara. sagalee walii yaadneer. Sitti aareera. Maa aartaree? Thank si godhe. you. Maa si godhe qoy? Okay. Maa si godhe qoy? Maa si godhe maa si godhe? Maa si godhe anni maa si godhe? Obboleessa waan an laal waan akkana kanaatti miti waan gurguddoo ta'e. Hin beektu fee Ndee hin beeku malee hin beeku. warra Baalee warra Baalee. Ati ofiillee akkanatti hin cite. Maal jechuu barbaadeeti? Jechuun xuruu miti akkanatti hin ciisu. Maal yoon ciisu? Rakkoodha akkatti garaan gazoortee rafuumu hin ta'u malee. Hin miidhamta. Fu'ee salaam aleekum. Alaikum salaam. Fiidoo hin baddu mammantu. Samiraa fu'een Viidiyoo kun keessaa kaa. viidiyoo keessaa walii bannaa qoy. Okay. Jaalala qabsiisee Fu'een kun jechuudha. viidiyoodhaan ta'a yeroo baay'eedha. Amma maaliif banatu dida qofa. Arafaatii kan osoo hin siin hin Kadhaan hin jiru bifti yoon bananne gabbuu danda'a. Arafuu yoo dide gabbuu danda'a. Hin seensisu. Ani si malee dhiirti biraa shamarran na fakkaatti jedhee si dubbadhee bira na fakkaata. Ee Okay ganna darbooda. ani sin darbu. Mana faafaa nurraa goggodhaamee warri jala jirtan kun maashaallah galatooma nu babbareecha. Yaa Akkana taaptaa darbu godhaa kun malee. mee profaayiliin inni irraa qabullee hin bareeda na fakkaata. Hin bareeda mucaan kun mee gastee erga du bareeda. Ati aadaa bareedinaan nama madaaltaa qoy. Gaa. Way mucaan nama bareeda. Jibriil wallaahi waan kiyya naa kafaluu baattee jecha. Ati bar fu'ee si jaaladha jennaan akka waan si malee dhiirti duniyaa irra hin jirree tokko bara anatti goote okee dammoo kan sirra bareedu kumaatamaa jira. Seegalee jaalala malee. Argatte kun walaa look. Anis Abdallaa. Facinaan bulee. Akka andi san keenyu Anis Abdallaa. Maa goggoyduu na goota ammoo. Bareedee. Goggoyduu na goota. Akkamitti? Akkanumatti. Guyyaa maalitti godhe? Okay. Samiraa bakka naa bilbili yalla irraa booya Anis Abdallaa akkam jirta fooloo walirraa qabna Anis hoyyee. Ooloo walirraa qabna. Wallaahi ni deemta. Haa lubbuu ganama dalagaadha zaanfirraa rafnee ka amma xiqqaa shafirii taane beektaa? Beeytaa jechuu kiyya. Naa bilbili mee hayyee. Sii bilbilaa kaasa hayyee oggarraa gabdaa. Nama. Na galchi jechaa jira mee nama galchi nama. Arafa eesitti jala sennaani. Jibriil walaa kabajnu gastii kiyya dhufiin gastii kee hin dhufu qarqara gastii kiyyaan baheen qarqara gastii keetiin bahu jiruu tee An jiraatta jiruu gastii tee kee jiraadha. qarqarallee hin ga'u jedh dhaga'i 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 amma hin baatamoo hin baatu live irraa. Eeba No qaldii miti. fayyaa qabda. Ati sa'aatii dha. Ha? Saa dhugaa jette wallaahi. Samira Mee ati lubbuu. maal si fayyada sa'aatiin dalagaa sa'aatii kam seemta qoy ay qubna garnu akka qalliitti ilaalte Bayi irraa deemi amma. Yallaa deem irraa bahi sii bilbilaa ishi. Aanee follow walirraa Maal qabnaa. gootaa bilbiltaaf ati amma hin bilbiliniif haaraftu mucattiin sii bilbila jetti sa'a kana. Ganama dalagaa qabdaa mi ati nama dalagaati sa'a kana maal irraa goota? Yaa Zum dhugaa jettee silkii kee cufattee bayi irraa cufi live irraa reefis si argaa ture qaataa si laala haga sa'a kana asumarra namnuu maal Okay. si jedha hojii jammarte live irra halkanii guyyaa bultii anyways Thank you hin lubbuu fayyadu sii bayi ati bilbila. Okay bakka aanee sabdalaa keessaa na dubbisi lubbuyyee. Mucaa ganda keenyaa bareedaa qaxalee lafaa dhufaa. Amman keessa. Samiraa biyya sii bilbila. Thank you Jibriil obboleessa kiyya qaalii. Hayyee hayyee lubbuu.